Akkasitti gaggeessine bareedaadha. Yaadni kiyya kanaati. Haalitu hedduu galatoomaa dhugaa wallahi. Ee, maaliif bikka ustaazotaa fi kana faas affeeranii, nama ustaazatis affeerannee, bikka gartee nama adda addaatti gartee wanta goonee fi biyya keessatti illee akka janaasaa adda addaa irratti salaatan godhuu, nama gartee gurguddaa keenyatti illee waan kana akka sochii kana dhiibbaa godhan gartee itti oofuu qabna. Rahmata goonee kadhanneef, nuti gameen gara keenyaa rahmata kadhanneef. Afaan badaa namni keenya asirraa haasa'u, waan badduu haasa'u, waan kanarratti gartee dhiisuu qaban. Maleekaan, maleekaa rahmataa jira, rahmata namarraa qeebala. Nama sabbaree fi sabrii jiraa fi saniif wanni nuti godhuu qabnu sabriidha. Sabrii irratti ammoo rahmata kadhachuuf qabna. Gisee nuti Rabbi sabbarree, Rabbi rahmata kadhanneef, Rabbiin dilii isii ni dhiisaaf, Rabbi dilii isii hamaaru. Kana jechuun wanni guddoon namni walii godhu isaa dhugaa keeti, leenca koo. Dhugaa wallahi. Salaam alaikum. Nan dhageessan yaa jamaa? Sagalee ta'e jedhamee hin gabbee beektaa jalatti. Amma dhagaamte, amma dhagaamte, duraan hin dhageenyu. Alaikum salaam warahmatullahi. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Jirtani Khaalid member shaamee isin hundi keessanuu baga jiraattanii wallaahi. Amee kiyya. Yaada bareedarra Alaikum salaam. jirtanii beektaa. Akkasuma halluu daawwee Rabbiin saddeettan jannataatiin haa qananiisu. Rabbiin dhugaa obboleettii teenya. Isiin nama tokkoof hin dhaabbanne akka Oromummaatiif. Wallaahi Rabbiin saddeettan jannataatiin nuuf haa qananiisu. Rabbiin wanni godhan hin jirtu. Silattuu waan biraa uumachuu baannee isii tana amma jirru waa guyyaa tokkichaa kana namni waan biraatiif oluma dhaba. Wallaahi Rabbiin saddeettan jannataatiin nuuf haa qananiisu. Wallaahi ulaa jannataa Rabbi nuuf haa banuufi. Dilii siitillee tam duraatii, taamma duraatii, taamma dabartee, ta duraan daleette hundaa Rabbi nuuf haa araaramu. Akka haadha teenyaatti Rabbiin saddeettan jannataatiin Rabbi nuuf haa qananiisu. Aalisii hundaa Rabbiin imaanaa sabriin Rabbi nuuf haa sabbarsiisu. Ilmaan Oromoo isin hundi keessanuu Rabbiin imaanaa sabrii Rabbi isiniif haa kennu. Walumaan dhabnee Rabbi isin haa sabbarsiisu, Rabbi isin haa jajjabeessu. Wallaahi namuu gaanii duunaa lubbuu teenya tana dhugaa himneetuma waan hin taane hunda hojjechuu jirra. Rabbiin danda'a gaa. Yaa Rabbiin karaa nagaarra nu haa deebisu. Akkuma haati teenya duutetti nutillee namuu du'u teenya. Rabbiin obboleettii teenya qaalii, haadha teenya qaalii, akka haadha teenyaa jaallannaa halloo daawwe. Rabbiin saddeettan jannataa ulaa saddeettan keessa Rabbi nuuf haa milkeessu. Wallaahi Rabbiin imaana sabrii Rabbiin maatii siitiif illee Rabbi haa kennuufi. Oromo, ilmaan Oromoo isin hundi keessanuu Rabbi jajjabina Rabbi isiniif haa kennu. Akkanumaa Rabbiin namuu nama du'aa kan duune hin jiru. Diliisii hunda Rabbi haa araaramuufi, Rabbiin saddeettan jannataatiin nuuf haa milkeessu. Yaadaa muraada keessan Rabbi isiniif haa guutu. Abbileeyyanni duunaa itti himaa, lubbuu teessanii immoo mana banattanii waan biraa irraa haasa'uu dhiisaa. Akkasumatti bakka jirtanii banadhaa du'aayii. Kan taane ol ba'ee inni waan malee dubbate, isiin dilii kanaa qabdi, inni maal beeka? Ifiifuu tasaan beeku, ofirraa gad darbaa. Akkuma du'aayii teessan itti fuftanitti itti fufa. Haadha teenyaa du'aayii godhaan isiniin jaa, galatoon. Ayyee, ayyee, obboleessi keenya takka beektee markaza keessa jirra. Markaza garee sheekotiin gurguddaan achi keessa jirti. Ustaaz Abdurrahmaan Hussein Faaji sheekotii gurguddaa achi keessa jira. Markaza keessa kootu yoo jirtee as jalaa na barreessiti. Markaza san keessaa hin dhufe beektee, reefu osumaan qaroo jiruutiin achi keessaa dhufe. Warri as jala jirtanillee Rabbi isin haa sabbarsiisu. Bakka biraa jirtanillee Rabbi isin haa sabbarsiisu. Inshallah Rabbiin gartee toobbaa irra deebi'ee obboleettii teenya qubsuma jannataa keessa Rabbi nu haa tolchuu fi kanaaf isiniis galatoomaadha. Obboleettii teenya takka as jalaa na barreessa jira. Kootu markaza keessa jetti. Markaza keessaa hin beektee, dubbiin tun na qooyitee achii deemee dhufe. Akkasitti Rabbi rahmataa godhuuf. Galatoomaa warri as jala jirtan, gartee kan qalbii cabtanii haadha teessan dhabdanii, guddoo teessan, gootittii teessan dhabdan, Rabbi walumaan dhabne, Rabbi isin haa sabbarsiisu. Bakka deemtanillee nama waan hin taane haasa'u, waan badduu haasa'ullee gartee miti, akka namni waan kana naasnu har'a taaziyaarra jirra. Obboleessa keenya akka malee gartee obsi jettaniini, karaa bareedaadhaan obbolee teenya waan hin taane hin dubbatin jettaniini, shamarran teenya sirbaa hudduu faffacaaftulleen guyyaa hanga kan waa obsitu, hanqa obbolee teenya tana gaggeeffannu. Akkasitti obboleeyyan keenya obsanuu qabaadhaa, nagahee nuu ta'a. Maaliif namni yoo nuti wal gaggeeffachuu baanne, yoo nuti jabaa keenya jabeeffachuu hin baatin, namni nu jabeessu hin jiru. Har'a isiin kutte jennee dhiisuu hin qabnu. Akka Rabbiin jannata firdaus kennuuf, achittis asittis akka jiruu gammachuu jiraattu, asittis sabaa Oromootiif jiraattee, ilmaan Oromootiif jiraatte, achittis akka Rabbiin qubsuma keessa qubsuma bareedduu isii qubsiisu hawwinaa fi inshaallah anillee markaza keessatti deebi'ee, markaza keessatti bakka bareedduu sanittiin, bakka urgooytuu darasoonni gurguddaan jiran, hayyoonni gurguddaan jiran, ustaazonni gurguddaan jiran sanitti himee, akka warri biyya jiru, ustaazota warri biyya jiru jira, janaazaallee akka irratti hirmaatan goona. Gahee teenyaas nuti dirqama keenya ni baana. Nageetti naa jiraadha. Inshaallah ijiraamaan wal nu argu. Inshaallah isin irra isin adeemsisu. Ati